dhaloonni dhimma biyyaarratti akkaataa ogummaa isaaniin hojjechuun wal amantaanii fi qajeeltummaan akka babal'attu taasisuun sirna ofii isaanii ijaaruutu barbaachisaadha jedhameera. Shimallis Daanyee waan qindeeffate qaba. Obbolummaa cimtuu irratti harka wal qabatanii hojjechuudha. Tokko taa'anii harka wal qabatanii hojjechuu. Kanaatii fi gaafa tokko taa'anii waan hundumtuu hin qajeela toora galachuudha. Kanaaf ga'ee nuyi qabnu dhaloonni harka wal qabatee hojjechuun gaariidha. Waan godhu irratti amanamummaadhaan Waaqayyoo ofiis amanamuun namaa ofiis amanamuun murteessaadha. Maal barbaade Waaqayyoo amanamummaa barbaade. Amanamummaan immoo nama keenya jiraannaan hojii hojjetamu sana abbummaadhaan qixxa hojjetu inni barsiisu barsiisummaa isaatti, inni geggeessu geggeessummaa isaa irratti, inni tajaajilu tajaajila isaa irratti, yeroo bobba'u toora bobba'e sana irratti bu'aa buusuun gaariidha. Caakkaa keessa bosonoo keessa kan deemu jiru inni obboleessa keenya. Hundi isaanii garuu gara tokkotti deebinee waluma yaadnee walii gallee biyya kana bulchuun waan guddaadha jedhu. Yeroo rakkoon biraa jirutti, yeroo waraanni jirutti, yeroo maal jirutti dimokiraasii gaafachuu hin dandeechu. Maaliif gaafa tokko humna waraanaatiin yookaan immoo rasaasan dhufu tokko timaatimiidhaan ittiin deemu jechuudha. Kanaaf iyyuu suni akka dhufuu fi amma danda'amaa ta'e wal dhageenya ta'uun walii obsaati. Dhawaata dimokiraasiin dagaagaa yoo deeme malee guyyaa tokkotti biyya kamittuu hin dhufne jechuudha. Biyya Ameerikaa faanis waggaa 2017 waggaa 2018 dura Ameerikaa kibbaatiin wal lolaa turanii waraana keessa turan. Akkasuma Raashiyaan illee Chaayinaan illee dura Chaayinaan ammoo soora koo kanatti hin ga'in dura Mao Zedong mootii jedhamuun duratti waraanatu ture jechuudha. Siiviil waaritu ture. Garuu dimokiraasiin guyyaa takka waan dhufu hin jiru. Dhawaata buulli godhamaa akka deemu wal amantaan akka guddatu gochuun barbaachisaadha jechuudha. Bara kanarratti baay'ee poolitikaa rakkisa. Namni hundi isaaniiyyuu amma karaa nagaatti deebi'u ofii koo irratti jalqabu deebi'ee uummatatti goddanyoo fakkeenyaaf goddanyaan alkoon jiraachuu danda'u. Isaanitti akka dageenyaatti dhoofsuu nageenyi faayidaa isaa maaloodha jedhanii mootummaa bichaa miti. Namni ofii koo mootummaadha. Naafi ofii koo mootummaadha an karaa nageenya deemeennaan nagaan deebisuu nan danda'a. Walamantaan akka jiraatuuf immoo harruma kana walamantaa fiduu hin danda'amu. Garee lamaan jedhu waan walamantaan hin jiraanneef rakkoon kun hundi kan itti fufe. Akka walamantaan jiraatu waan xixiqqaa irraa kaasanii wanta irratti walamantaan jiraachuu qabu xixiqqeessanii tuni buulli gochaa yoo deeman booda irratti garee lachuu walitti dhufuu danda'a jechuudha. Safuu aadaatii fi hawaasaatiin yoo kan laalu ta'e karaa jaarsoliitiin, karaa abbaa gadaatiin, karaa abbootii amantaatiin deemamuu danda'a. Sun garuu hagamatti furmaata fidaan jiru. Sababni furmaata finneef immoo garee lamaa sun waan walamantaan qabaanneef jechuudha. Kanaafuu walamantaa akka qabaataniif waan xixiqqaa irra jalqabanii tirastii buulli gochaa yoo deeman booddee sanitti dhufuu hin danda'ama jechuudha.